namni rabbiin qabu rabbii gaditti hawaasa muslimaa addunyaa irraa qabu waan kana karaa salphaadhaan dalaguu ni dandeenya waan abdii qabnuuf kanaaf hawaasa keenya warri sagaleen keenya sin bira gahe namni rabbitti amanti ka eegana ammallee obboleeyyuu teenya madaan jaraa rakkoon jaraa wanni hedduu garaa nama nyaatu namni eegana muslimaa tokko yoo du'eetiin jedhe fe'amee asii magaalaa kanaa ba'a malee lafa awwaalaallee hin qaban wanni garaa nama nyaatu mee laalaas keessatti deemu hoo hagam takka kiiloomeetira takka moo kiiloomeetira lama jettanii tilmaamuun ni mala la irra dhiyoo magaalaa kana aantee jirtu jiinkaadha jiinkaayyuu yoo ka deeman taate kiiloomeetira 120 deemanii jechuudha kiiloomeetira 120 wanni isaan deemaniif maalidha waan eeganaa warri biyyaa warri dachii kanaa islaamummaa waan hin qabanneef jechuudha kanaaf lafa masgidaa ijaaruu barbaada namni sagalee keenya dhageetti ka sagalee kan kee rabbi haa fageessuu barbaadu ka eeganaa mana rabbi ijaartee rabbi jannata si haa ijaaruu barbaadu ka duniyaan si bira jirtu ka bareedumti rabbi si bira jirtu nuti wareegama haga dandeenyuun ustaada keenya wajjin taane dachii tana dachii nam tokkooyyuu dhufee ummata kana kalee isa wanu argan masjida nu ijaaruu miti isinuma arguun kennaayyuu nuti akka waan jannata seenneetitti gammannee jira bakka isinuma argatuu kennaahu kanaafuu hawaasa keenya warri sagalee keenya dhagaytanii hundi namni rabbi amantaneettan ka dandaytan qooda irraa fudhadhaa ka dadhabda waan kana sheer nu taasisa amma sagalee isin dubanaan argitan kana dhufiiti keenya arginaanumaan sagalee garii nutti banane jechuudha kanaaf wantoota akkanaa kanatu jira kanaaf ummata kana bira haa dhaabannu sagalee isaanii haa taanu inshallah isiniin jedha sheettamu yaadatti dabaltan alhamdulillah salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam ganda kana dhufnee waan nama rifaasisu hedduu argine wantoota san keessaa lafa amma jedhamu kana ummata muslimaa afaanuma isaanii qofa ofirraa cal'isiisuudhaaf jecha daangatti gaffageessanii ofirraa akka waan gatanii darbanii wayitti ofirraa gad darbanii dhiisan ammaaf wanni masjidni ammoo islaamummaa keessatti bakka inni qabu ni beeytan ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam gaafa madiinaa galu dura wantoota dalagee keessaa tokko masjidni kun nama silaa iimaan isaa laafaatii fi kajabaallee walitti qaba walirra akka chaarjeffataniif akka walitti dhufaniif akka wal arganiif waan ta'eef masjida ijaaruun baay'ee tokko barbaachisaa ta'ee mul'atee jira qaafilaan da'wiyyaan biyya tana keessa deemtu bu'aawwan isii ashaaraan isii heddu rabbiin ustaaza keenya rabbiin isaan atiisu qaafilaan isaaniin durfamtu tun bakkeewwan masjidni barbaachisu qaafilaa ammoo raabitaa halaqaat al-ilmiidhaan geggeeffamtu tabaalirraa akkasuma ammoo arsii lamaanii fi kana keessatti ammoo lafa qabattee jirtu kanaan adeemsi godhamaa jiru kun eessattuu wantoonni diiniidhaaf barbaachisan eessatu murteessaadha waan jedhu isiniif dabarsaa jiran ustaaz keenya ammoo ustaaz xaalibuun rabbiin isaan haatiisu rabbiin isaan irraa haa jaalatu waan kana adda dureedhaan afaanota garagaraatiin namaaf dabarsaa jira isin bira gahaa jiranii amma wanni barbaachisaa tahee mul'ate tokko nama kana warroota jiru hamilee tahuu fi namoota ammoo duraan jiru itti as fiduudhaaf masjidni baay'ee tokko barbaachisaadha bakkeewwan garagaraa keessatti gaafii garagaraa nu dhiyeessanii jiran amma nuti yoo islaamummaa tana qabanne yoo karaa keessan kana qabanne mana keenya akka hin jiraanne mana keenya nu baaftan ummata keenya waliin akka hin jiraanne islaamummaa qabanne isaan biraa baane mana keessanitti nu galchitammoo bakka wahii nu gootanii itti rabbi gabbarru nu gootan waan jedhan ammoo gaafii dhiheessaa turanii jiran sun biyya tana keessatti nama kana qofa gargaaruu odoon nama biraa ammoo islaamummaatti as fiduu qofa odoon taane lafa tanallee biyya tana keessa muslimni hin jira jechuun mallattoo bakka tana kaayuudhaaf masjidni ammoo baay'ee barbaachisaadha man banaa lillaahi innamaa ya'muru masaajida allaahi man aamana billaahi wal yawmil aakhir nama rabbitti amanetu mana rabbi ijaara man banaa lillaahi beeytan bana allahu lahu bitan fi janna namni mana rabbi ijaare rabbiin jannata keessa mana isaa ijaara ummata kana hamilee haa taanu lafa tana haa islaamessinu namoonni duraan shahaadaa qabatan as keessa jiranii lafa tana illee shahaadaa haa qabsiifnu lafa tana lafa muslimaa haa fakkeessinu biyya tana biyya muslimaa haa fakkeessinuun dhaamsa asirraa qaafilaan da'wiyyaan tan sheeka keenya Sheekh Habiib Leencaatiin durfamtu waan argitee fi waan irra geette isiniif dabarsitu dhaamsa kana ammoo fudhattanii akka hojiirra oolchitan abdii guddaa qaba barakallahu fiikum wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dabalata ibsa dabalata xiqqoo isii ibsa dabalata afaan takka lama ummata keenya waan isin ajaa'ibu hawaasa kana jijjiiruun danda'ama gaafii jedhu ilaalchisee danda'ama akka ajaa'ibaatti danda'ama akka fakkeenyaatiif saba Daasinechi jedhamu keessatti masjidni 4-5 ijaaramee jechuudha ilmaan dhibbaa oltu keessa qara'aa jira
baabura tokko dhaabateef masjiida 15 fi 15tu itti ijaarame ka hedduun namoota argitan sanniin har'a ummanni sun uffateera dur nama qullaa deemu har'a uffatee jira har'a qara'ee jira jum'aa salaataa jira sagalee guddiftutu keessa gaara hundatti baroodaa jira walaa ta'u suu fudhannee magaalaa masjiidni keessa hin jirre keessa masjiidni ima ijaaramee fi lafti bitamee fi ilmaan qara'aa jirti jum'aan jalqabamee jira har'a hawaasni as jiru kunis akka jiruun diin itti dacha'a jechuu qalbiin abdii guddaa nu qabdi bakka diiniin hin dhaqqabini ummanni kun xarafa Itoophiyaa jira sabaaf sablammii hedduu asii wal gaha awaama du'aa nyaata dhiiga dhuga qullaa deema hawaasni kun qullaa deema wal miidha horii wal yaafata hawaasa kana wanti jijjiiru rahmata guddaa ka tahuuf masjidaa fi diinii qofatu araara isaanii jireenya isaanii uffata isaanii kanatu ta'aaf amma uffata qaamaan qaban uffata qalbii diiniin qaban qullaa keessaa isa boodaa irra jiranii hawaasni gargaaramuu qabu warri rabbi diin sii kennee si qarqaare duniyaa sii kennee si qarqaare imaana onnee kan kee keessa warri rabbi kaahee kanaan qarqaaruu ni dandeessa jedheeti sheekni keenya sheek Abdul Fattaan raabixaa halaqaata ilmii keessatti itti gaafatamummaa guddaa ka qabu rahmata ol aanaa halaqaaleen walii hidhamuudhaan tullaabni achirraa ijaaramuudhaan Oromiyaa bira tarkaanfatanii biyya biroo hin ijaarra jedhanii yaaduun isaanii gabbinna isa akhiraat waan diiniin itti nu ajaju dalagaa ambiyootaati dalagaa rusultootaati wallaahi dalagaa sahaabaati khayriin kanaa oli mee kan fa'a iddoo diin hin dhaqqabne dhaqqabsiisu jechuu baalirraa uffatas fe'anii ustaaz Xaalibu Ridallaahiidhaan wal tahanii dhaabbata khayrii maqaa diiniitiin ammatanii asyaa'ee hawaasni kun as jira mee isaaniin baalirraa sochii hagas ga'u san godhaniillee ifaajaniillee dhufan kunummaan isin qadhisinaayyuu isin sochummaan kun maal isinii fakkaata mee oodhaame kanaaf insha Allah ta'ala hada huwa al-khairul kathir bismillah alhamdulillah salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh daawwatootaaf kabajamtoota warra viidiyoo kana daawwataa jirtanii ergaan guddaan dabree jira kana olitti ergaan ani kanarra bareechee dabaluu hin jiru laakiin immootu kalimaa gabaabduu wahii idaafaa wannan haasawa kanatti maxxansu aalamni irra keessa jirru kuni aalama ajaa'ibaati ija gartuun garsiisan jedhanii lowlaa'anii osoo waan bakka adda addaatti viidiyoo waraabamee taru kana mallaqaahuu baaftanii birrii haga isin barbaachise makiinaa koontiraattanii wakhaasatan al-ulamaa والدعاة وطلبة العلم واتكلم فجارة أنا بدأ كيس ديم دين إبجت جبنيتي وسوسة فنيبرة داو أنا أداتي والله داو وتنتو أزيرة وان داو وتنتو أزيرة أمانة إن أردنا الأمانة أمانة قدو دشيف سماين بعد نبدي مترسي كايسون وان أسيس قال فيديو تكتك أستاذ كينيا شيخ حبيبي أستاذ كينيا طالب رد الله ورابني قد دي سنكنا بوتا تكتكتي uftanii osoo qaamaan laaltanii viidiyoolee adda addaa ka gadhiifamu kana argaanii dhageettiin akka argaa hin taane jedhan kanaaf irra guddaan jihaada ka rabbi horii si harka kaa'e irra guddaan jihaada sanii olitti ka jihaadni biroo hin jirre ka jihaada sayfiillee sii caalu ulamaa inni bira jiran ulamaa moggaa kee jiru gaafadhu lafa ifaan tawhidaa inseenin tawhida seensisu haadha amalul anbiyaa'i min awwalihim ila aakhirihim amala ambiyootaat hujii ergamtoota rabbiiti wanni guddaan ergamtoonni rabbiitti ergaman bakka ifaan tawhidaa hin gahin geessisuudha bakka misoomti irratti hojjetu osoo hin tahinitti waan kanaaf yoo bakka kanatti asara wahii ka gakkeennee deemnu taate ilaa islaamni asirraa ilaa qiyaamissaa'atti sawaabni nuuf deema jechaadha haga ati duutee amata meeqa dachii kanarraa deemtus sawaabni nuuf deema lallaba awwaadhaa isiniin jenna lallaba rabbiiti kuni lallaba rabbii waan taheef lallaba rabbii awwaadhaa lallaba rabbii haa awwaannuun isiniin jedha wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إيجا إن شاء الله جالتمتوتا قبلتمتوتا هردفتوتا فيديو كنا كنتاتني قباب بنان سكنتان كنا كنا فكاتا شيخني كنا شيء إدريس آمسا إن شاء الله قباب سنين دور سنين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. كافلان دعوة تا رابطة رابطة حلقات علميتي في رابطة يونيانا والانتهون. imala sii gara kibba Itoophiyaatti jalqabde guyyaa shanaffaa isii godina
Omo zone Salam Ago ana Salam Ago jedhamtu keessatti argamna. Dhaamsa gurguddaa hayyoonni kennaa fi ulamaa'onni kenna dabarsaniiran. Ani wanni hin jedhu yoo jiraate xullaaba ilmiitii fi imaamman masjidaa abboonni qabeenyaa koottaa isin kadhanne xullaabni ilmiillee lafa diin hin gahin isiniin gahaa abdii qabna. Koottaa abboonni qabeenyaallee qabeenya keessan investii duniyaa qofarran godhinaatii akiraa irra investara godhaa. Imaamman masjidaa minaaraa lamaa pilaanii keettan san irraa mallaqa minaaraa tokkoo nuu kenna. Minaaraa tokko miiliyoona 30 ijaartan. Miiliyoona 30 osoo ka minaaraa tokkochaa nuu kennitanii magaalaa 30 magaalaa 60 keessa masjidaan ijaarannan. 500 magaalaa takka keessa ijaarren geessinaaf lafa binnee guutuu isa. Wama minaaraa tokkoo nuu kenna. Isin kadhanne koottaa minaaraa maa lama godhuu dhabdanii irraa rabbi isin hin gaafatu. Ummata masjidni keessa hin jirre kana irraa rabbi nu gaafataa koottaa. Eega agarree osoo arguu baanne jennee gaabbin. Eega argine gaafii jalaan baanu waan ta'eef. Kanaaf awwanni isiniin jedhu xullaabni ilmii kadhaabbata raabixaa halaqaata ilmiitii utubaa taatanii lafa itti isin ergame ruuhii keessan irraa baatanii deemtan. Ergaa isinii kenname fudhattanii diin biyya keessa facaasaartan nu biraa galata qabdu rabbiin biraa warra galata argatu isin haa taasisuu isiniin jenna. Abboonni qabeenyaatii fi namoonni waa rabbi isin bira kaa'ee kaasura nu bira dhaabataa turtan nu isin galateeffanne rabbi isin haa galateeffatu. Hojiin nu hafe immoo kaafetu guddaadha ka dalagamerra isiniin jechuu barbaanna. Ulamaa'on har'a biyyi isin harka jirti. Koottaa masjida mana keessanii ji'a ji'aa fi waggaa waggaan minxaa fi ittiin jijjiiratina. Koottaa minaaraa tokkorraa laman godhina. Koottaa masjida bolokeettii diiddanii fooqii fi andargiraawundiin ijaaratina. Ummata masjida arguu dharra'ee jira koottaa. Ummata kanarraa hojjannaa koottaa tanan milkii isiniin jedha. Awwanni dhaamu guddaan tanuma waamichuma kadhaa isin kadhadha. Dhaamsa guddaa fi waan as keessatti ta'e namni lafa qabrii dhabuu iddoo masjidaa dhabuu sababa baay'ina hanqina namaatiif jecha dhiibbaan irratti geggeeffamuun kama isaan dubbatanii dabarsan ta'ee an waamicha abboota qabeenyaa xullaaba ilmiitii fi namni mashaayikaa biyya harka keessan jirtuuf isinii taasisa. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Waalaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Egaa dhaamsa keenya qaamaa qalbiidhaan dhaggeeffadhaatii yeroo gabaabaa keessatti waan kana raawwatu qabna jennee yaadaa jirra. Namni tolli rabbii si bira jiru ka dandeetti qabeenya keetiin ka dadhabde sagalee tana sheer goote uf biratti hin dhossin rabbi sin dhossini. Rabbiin jiruu duniyaatitti si mudhise sin dhossini sagalee kana saahiba keetiin jaalallee keetiin sheer godhi. Sheer godhiiti koppii liinki dabarsaa nama birooti qooda sagaleen kun namoota hedduu bira haa ga'u yeroo gabaabaatti ijaarsa eeganaa ammallee haannaa morsii kana yeroo gabaabaa keessatti rabbiin nu argisiisu du'aa illee nu kadhaa. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.